Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota kabajamtoota seenaa warroonni harmee fuutti daawwattaa hundi keessanuu bakkuma jirtanitti salaamtaan nagaa tanoonni irraa borqite qilleensa qaxxaamurtee isin bira hageettu isiniin jechuu barbaada. Akkasuma ashamaa harka fuune warroonni amantaa biraa hordoftanitti bakkuma jirtaniin nageenyi rabbii kan kabajaa qabu isin bira haa jiraatu. Warroonni hamilee nuu taatanii koomentii babbareedduu nuu barreessitan hundi keessanuu galatoomaa naa jiraadhaa isiniin jechuu barbaada. Yoo isin nu jajjabeessitan yoo wal jajjabeessine bakka tokko gahuu dandeenya. Hamilee keessa hedduu akkaan nu barbaachisaa isiniin jechuu barbaada. Warroonni maatii nuuf hin taane maatii nuuf ta'aa sabiskiraayib, laayik, sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Adhaa. Waan ajaa'ibaati, waan kolfaa adha mucatti jettu qabannee isinii dhiyaanneerra. Viidiyoo kana haga dhumaa daawwadhaa. Yoo haga dhumaa daawwattan waan ajaa'ibaa agartan isiniin jedha. Kanaafuu turtiin keessan koomeedii seeqoo wajjin haa ta'u isiniin jechuu barbaada. Warroonni maamila nuuf hin taane sabiskiraayib gochuudhaan nu jajjabeessaa, akkasumas sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jedha. Adha waan isin seeqachiisu malee waan isin gaddisiisu yookaan waan isin aarsu yookaan waan isin maal jedhu qabee isin hin finne koomedii kolfaa takkan qabadhee isinii dhufee jira. Koomedii kana haga dhumaa daawwadhaa. Laayik, sheer, sabiskiraayib gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Warroonni maatii nuuf taatanii nu jajjabeessitan sabiskiraayib gochuudhaan hundi keessanuu naaf jiraadhaa, galatoomaa, umurii dheeradhaa isiniin jedha. Akkasuma inshaallah hojjettuu mana namaa keessaa gaafa rabbi nu baase bakka gaggaarii deddeemnee inshaallah waan isinitti tolu, waan barnoota isinii ta'u, waan barnoota irraa argatan qabannee isinii dhiyaanna. Kanaafuu turtiin keessan nu wajjin haa ta'u isiniin jenna. Waan ajaa'ibaati. Firaankiidha namichi. Fuula dhabu jira bara. Waan ajaa'ibaati. Waan nama muudame jechaadha. La, chu, mi, ta, ኙ, ሁላችሁም ተኙ። ለምንድን ነው ወይ? በቃ ዛሬ ነው ከስራ የሚባረሩ። Wanti ilmi namaa dalagu kun subhaanallah nama bohaarsa yeroo takka takka seeqachuullee rabbuun nu eeyyame garuu wanti akkanaa kun hedduu nama bohaarsa nama kofalchiisa waan ajaa'ibaati wallahi. Inni kan biraa waa'ee koofiyyaa kiyyaati. Ani gulloo kan uffadhuuf hedduu qorra. Qilleensi akka malee qorra waan ta'eef waa hedduu irraa uffannee, waa hedduu uffannee, xamaxamannee jakkeettii irraan uffannaa. Kanuma keessaa nu ana qorru jira waan ta'eef qilleensi kun hedduu qorra. Kanaaf yeroo baay'ee gulloo uffadha. Sanumaafuu yeroo hedduu gulloo uffatta jechuun keessan hin oolu. Qilleensi qorraa waan ta'eef tanaaf uffadhaa isiniin jedha, obboleeyyan kiyya. Inni kan biraa immoo Tigistiin rifeensa ofii dabbasaa ofii aanan obaasu jirti. Hedduu mucayyoo saphoosaa isii irraa, haasaa isii irraa hedduu jaaladha, hedduu daawwadha, hedduu natti tolti. Qoosaa isii yoo argu usuma kolfuun sa'aatii kiyya dabarsa. Nama self confidence ofii qabu, maashaallah, namatti tolti, hedduu natti tolti dhugaa dubbachuuf tiguuni. Rifeensa isii Rabbiin haa dheeressuu fi inshaallah kama jilba dugda qixxee gahe argita tiguutiyya. Waan natti tolteef asirra maxxansee, dhiifama naaf godhi yoo na argite siin jedha. Qoosaa kan keellee waan hedduu jaaladhuu fi dabbasaa keellee kama dheeratee dugda qixxee gahe Rabbi na haa argisiisu. Yeroo baay'ee rifeensa kan kee wajjiin, rifeensa ofii wajjiin. እስቲ ዛሬ ምን ልቀባ? እስቲ ወተት ልቀባ? Mortuma kee kana keessan har'a dhadhaa diba. Daale kattuma silaa dirqatii qabda fakkaata. Maal sitti naqa? Aannan xaxxa xaxxa ድርግም አድርገህ ጠጣ። ወተት ጠጣ። እናቴን ጥጥት አድርግና ጠጣ። በቃ እንደዚህ ወተት ጠጣ። እንደዚህ ሲያይ እኔ አሁን እንደዚህ ሲያይክ ማለት ነው። እኔ dirqatii waan qabdu natti fakkaata laal baay'ee qo'atama dirqatii akkana si godha waan ta'eef dhugi aannan ጠጣ። እናቴ ድቅማቱ ጠጣ ወተት። ድርቀት ነው፣ ድርቀት ነው አይደለ? ጠጣ፣ ያላ ጠጣ፣ ድርግም አድርገህ ጠጣ። ይሸለ ጠጣ። ድርቀት ነው መሰለኝ። እንደዚህ karakkaatti si biqilchiisuu didee akkanatti dhaaba muka godhee si hambise kuni dirqatii natti fakkaata abbaate. Dirqatii waan qabdu natti fakkaata. Dhugi harkatti aannan ititaa warra Arabaa kana lasnaa doyti naa biqile malu gaalee kun naa biqile, naa biqile aannan dhugiiti. Eessanaa bahu areera dhugdaa, eessanaa bahu areera dhugdaa. Dhugi ummi mafaanitti dhuga ammataa keettan dibadha aannan. ምን ችግር አለ? ባባ ያመጣል ነገ። ጠጣ አባቴ ጠጣ። ድርቀት ነው፣ ድርቀት ስለሆነ ጸጉሬ በቃ እኔ አሁን እንደዚህ ወተት አልጠጣለሁ። ድርቀት ነው ይሄ፣ ድርቀት ስላለ ፀሐይ የዱባይ ፀሐይ aduu Dubaay kana keessa oolee kanatti amma kanatti aduu Dubaay kana keessa oolee waan tureef.